Fagaatanii walirraa siqanii akkaataa taa'uu danda'aniin teessoo qabanirraa dhibbeentaa 50 qofaan akka tajaajila kennan yeroo tajaajila kennanis kallattii ogeeyyiin fayyaa ka'an gorsa ogeeyyiin fayyaa kennan irratti bu'uureffachuudhaan of eeggannoo cimaadhaan akka raawwatamu murtaa'eeti kan jiru jechuudha. Murtoon inni tokkoffaan kana geejjibaa wajjiniin wal qabatu. Murtoo lammaffaan walgahiin kamiyyuu naannoo Oromiyaa keessatti geggeeffamuu hin danda'u. Caasaan mootummaas ta'ee caasaan paartii kamiyyuu jechuudha. Walgahii waamuu hin danda'u. Gandarraa gara aanaatti, aanaarraa gara godinaatti, godinaalee fi magaalotarraa gara naannootti waltajjiin taasifamu kamiyyuu gonkumaa kan dhorkame ta'u mootummaan naannoo Oromiyaan ibsa. Dhorkaa kana darbee namni waltajjii waamu yookaan immoo namni waltajjii hirmaatu kamirrattiyyuu tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisu cimaa ta'e akka fudhatamuu qabu mootummaan qajeelfama dabarseera jechuudha. Murtoon inni lammaffaan kanadha jechuudha. Murtoon sadaffaan amma danda'ametti uummanni keenya ganda isaa keessatti qe'ee isaa keessatti akka of daangessu hojii isaa idilee guyyaa guyyaa raawwachaa garuu immoo qe'ee isaa keessaa akka sochoone sosochiin baadiyyaarraa gara magaalaatti godhamu akka daangeffamu murtaa'ee jira. Walumaa galatti sosochiin uummataa bakkuma jirutti daangeffamee akka turu namoonni bakka gabaa gurguddaa keessumaa aanaa tokkorraa aanaa biraa dhaqanii gabaawwan gurguddaan taasifaman yeroo murtaa'eef dhorkamanii jiru jechuudha guyyaa har'aarraa kaasee. Kanaaf iddoo gabaa dhaquurraa uummanni keenya akka of qusatu gabaawwan gurguddaan yeroodhaaf kan daanga'an ta'uusaa uummanni keenya qe'eema isaatti baadiyyaama keessa ture amma rabbi balaa kanarraa nu baraarutti amma yeroo dhibee kana to'annu irratti geenyutti murtoo kana naamusa olaanaadhaan akka inni raawwachiisu waamicha dabarseen jechuudha akka mootummaa naannoo Oromiyaatti. Murtoon inni afuraffaan yeroo rakkinaa kana keessatti salaatni kadhannaan baay'ee barbaachisaadha. Namni amantaa qabuun gara waaqaatti gara uumaatti bo'uunsaa uumaa kadhachuunsaa waan gaariif waan murteessaadha jennee amanna akka mootummaatti. Ta'us immoo kadhannaan dhaabbilee amantaa kana keessatti salaatni jamaadhaan geggeeffamu kadhannaan lakkoofsa gurguddaadhaan geggeeffamu kun dhibee kanaaf akka nama saaxilu ogeeyyiin fayyaa irra deddeebi'anii himaa jiru waan ta'eef mootummaan kadhannaan geggeeffamu hundumtuu gara manaatti akka deebi'u abbootiin amantaas kana yaada keessa galchuudhaan uummata baraaruuf jecha gara waaqaatti bo'uu du'aa gochuu kadhannaa gochuu taasifamu kana gara manaatti akka inni daangeffamu kallattii mootummaan kaa'e kana raawwachiisuudhaan to'annoo fi ittisa dhibee kanaatiif sochii taasifamu akka tumsan waamichi darbee kan jiru ta'uu isaatii jechuudha. Murtoon inni kan biraa manneen bashannanaa adda addaati. Ammas kallattiin darbus manneen bashannanaa galgalaa, manneen ragadaa, manneen jimaa qamaasanii fi manneen shiishaa adda addaa haala dhibee kanaaf nama saaxiluun ofittummaadhaan maalla dhibdeedhaan socho'aa akka jiran waan hubatameef guyyaa har'aarraa kaasee manneen shiishaa, manneen ragadaa, manneen bashannana galgalaa, manneen jimaa qamaasisan akka cufaman sa'aatii kanarraa kaasee kan murtaa'e ta'uusaa mootummaan murtoo kana dabarsuusaa uummata keenya beeksisuu fi inni kan biraa seensaa fi bahiinsa magaalota Oromiyaa gurguddoo magaalaa Finfinnee dabalatee iddoo sakatta'iinsa ho'iinsa qaama namaa yookaan immoo body temperature check pointiin akka hundeeffamu guyyaa har'aarraa kaasee murtaa'ee jira. Adeemsa kanaan ogeeyyiin fayyaa bakkawwan murtaa'an kanarratti temperature yookaan immoo ho'iinsa qaama namaa safaruu eegalu. Adeemsa safarrii kana keessatti namni vaayirasii kanaan qabamuunsaa shakkame yoo jiraate iddoo tursiisa dhiyoo isaatti argamu yookaan immoo isolation centeritti galee to'annaa fi hordoffiin barbaachisu akka gaggeeffamu ibsuu barbaanna jechuudha. Mootummaan isolation centerii dhiyeenyatti argamutti geessuudhaan namoota kanaaf hordoffiin fayyaa barbaachisaa ta'e kan sakatta'iinsi barbaachisaa ta'e kan taasifamuuf akka ta'e murtaa'ee jira jechuudha. Murtoon inni kan biraa ogeessota fayyaa sooroma bahanii fi namoota ogummaa fayyaatiin barnoota irra jiraniif waamicha darbeedha. Dhibeen kun hin babal'ata yoo ta'e vaayirasiin kun facaatiinsa kana ol dabala yoo ta'e humna fayyaa caasaa amma jiruun to'achuu rakkisaa ta'uu waan danda'uuf humna qabnu hundumaa dugugnee mobilaayiz gochuun itti gargaaramuun murteessaa akka ta'e itti amanamee jira. Kanaafuu ogeeyyiin fayyaa naannoo keenya keessa jiranii fi kan sooroma bahanii jiran akkasumas immoo barattoonni barnoota fayyaa barachaa jiran waamicha lammummaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti gaggeeffamuuf akka of qopheessan waamicha kana akka eeggatan murtoon darbee jira jechuudha.
Inni kan biraa yuunivarsiitiiwwan manneen barnoota sadarkaa lammaffaa kolleejotnii fi akka barbaachisummaa isaatti dhaabbileen mootummaa kan biroos naannoo Oromiyaa keessa kan jiran iddoo tursiisa namoota vaayirasii kanaan shakkamanii yookaan isolation centerii ta'anii akka tajaajila kanaaf akka qophaa'an mootummaan guyyaa har'aa murtoo dabarseera. Kanaafuu qaamni sadarkaadhaan jiru murtoo mootummaa kan hordofee akka raawwachiisu waamicha dabarsinaa jechuudha. Inni kan biraa manneen hojii mootummaati. Manneen hojii mootummaa tajaajila kennuu kan itti fufan ta'a akkaataa mal darbe kallattiin kaa'ameeni. Ta'us hojjettoota baay'ee murteessoo ta'an qofa hambisuudhaan kanneen biroo immoo murtoo hooggansi dhiyootti jiru kennuun ammas boqonnaa akka ba'an iddoon hojii fi geejjiba waliin itti gargaaraman walitti siqeenya qaamaa mudachuu danda'uu fi dhibee kanaaf nama saaxiluu danda'u irraa akka kan fagaate akka ta'u kana biras darbee gorsa ogeeyyiin fayyaa kennan namuusa olaanaadhaan fudhatanii akka raawwachiisan kan jedhu murtoon kan darbe ta'uu isaati. Murtoon inni 10ffaan tatamsa'ina vaayirasii kana ilaalchisee qaamota odeeffannoo sobaa tamsaasanii wajjin kan wal qabatudha. Tatamsa'ina vaayirasii kanaatiin wal qabatee namoonni oduu sobaa odeeffannoo sobaa miidiyaa adda addaatiin dabarsan irratti addatti jechuudha. Poolisiin Oromiyaa xiyyeeffannoo addaatiin hordoffii taasisee tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu akka fudhatu qaamota uummata burjaajessan to'annaa seeraa jala akka oolaniif murtoon kan darbe ta'uu isaati. Murtoon inni 11ffaan tajaajila lammummaatii wajjiniin ol qabata. Yeroo rakkinaa kana keessatti balaa akka addunyaatti nu mudate kan akka naannoo keenyaatti tattaaffii goonu kana keessatti humna mootummaa qofaan vaayirasii kana to'achuun vaayirasii kana ittisuu rakkisaa waan ta'uuf humna qabnu hunda dugugnee hojiirra oolchuun baay'ee barbaachisaaf murteessaadha. Kanaafuu sochiin tajaajila lammummaa akka finiin inni waa qabu isa waan qabne akka yaadatu namoonni waa qaban ollaa isaanii harka qalleeyyii naannoo isaaniitti argaman akka yaadataniif akka gargaaran qaamni mootummaa caasaan mootummaa sadarkaadhaan jiru immoo humna beekumsa qabeenya maallaqa naannoo isaaniitti argamu sana uummata hirmaachisuudhaan sirriitti qindeessanii dhibee kana to'achuuf ittisuudhaaf sochii godhamu irratti gahee isaanii akka bahan gahee hooggansaa isaanirraa eegamu akka bahan murtoon darbeeti kan jiru. Inni 12ffaaf inni xumuraa mootummaan naannoo Oromiyaa uummata kana balaa kanarra jalaa baraaruudhaaf murtoowwan gurguddaa dabarse kana keessumaa immoo hojiin hubannoo uumuu akkuma itti fufetti ta'ee olaantummaa seeraa kabachiisuun murteessaa waan ta'eef humna nageenya Oromiyaatiif poolisii Oromiyaatiif humna addaa Oromiyaatiif milishaa Oromiyaatiif tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuu cimaa ta'e akka fudhatan ajajni kan darbe ta'uusaa beeksisuudhaa fi waa hundaa olitti balaa dhibeen kun qaqqabsiisuu danda'u gaaga'ama dhibeen kun qaqqabsiisuu danda'u uummanni keenya sirnaan hubatee jijjiirama malaa fidee walitti siqeenya isaa akkaataa ogeeyyiin fayyaa gorsaniin walirraa fageenya ofirraa eeguu qabu eegee akkaataa ogeeyyiin fayyaa gorsanitti harka isaa dhiqachuudhaan qulqullina naannoo eeguudhaan waa hundaa olitti immoo hunda kan danda'u waaqayyoon kadhachuudhaan yeroo kana jala bahuudhaaf tumsa barbaachisu gochuu danda'utu irra jiraata. Murtoo akka mootummaatti darbe kanas uummatatti hojiitti hiikaa waan ta'eef faayidaa uummataatiif uummata keenya gaaga'ama nutti dhufaa jiru jalaa baraaruuf murtoo murtaa'e ta'uusaa hubachuudhaan qajeelummaadhaan tumsa olaanaadhaan murtoo kana akka raawwachiisan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti ergaa keenya dabarsinaa. Yoo tokko taane yoo wal dhaggeeffanne yoo gorsa ogeeyyii fayyaa dhaggeeffanne yoo murtoo mootummaa kana lakkoofnee hundi keenya yoo hojiitti jijjiirre balaa kanarraa ofis baraarree uummata keenya biyya keenya baraaruu dandeenya. Waaqayyos nu gargaara. Murtoon mootummaan naannoo Oromiyaa tatamsa'inaa fi facaatii vaayirasii kana to'achuudhaaf jecha dabarse kana fakkaata waan obsan